Wantoota yeroo du'aa'iin qeebalamturraa tokko wayta roobni roobu samiin ni banamti jedha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samiin ni banamti jedha wayta roobni roobu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Masjid al-Haram jirraa. Wanni qabxii san kaasee fi qabxiin an kaase waa'ee Makkaa dubbachuufi miti, waa'ee warra caakkaa tokko dubbachuuf. Caakkaa wayta jedhu warra baala biraa uffatee, bifa biraa uffatee, gaararraa ta'ee maqaa namaatirra jiraachuu barbaadu ka social media kanarra deddeemu jira. Ani min xabii'ati, amala kiyyarra, ajandaa hedduu keessa harka hin naqadhu, hin jaaladhullee. Kaayyoon keenna dhimma ajandaati miti, dhimma ganama Rabbi nutti kenne san ummata barsiisuudha malee ajandaa qilleensi bubbeen fuudhee hargufu wajjiin waan dabru hunda duuka dabruun, waan dhufu hunda duuka bubbisuun qilee nama buufti. Nama ajandaan hundi amala itti ta'ee, yoo ajandaa sanirraa hin dubbatin, ajandaa dhufe sanirraa live hin seenin, comment hin seenin, akka waan addunyaan tun yoo yaada isaa dhabdu gara galtuutti nama of laaluu jira, akka waan yoo inni hin dubbatin ajandaan kun hin dhaabbanne. Amala ajandaa isinii himaa, iccitii isaa. Ajandaan adada namni irraa dubbatuun bobaha, akka ibiddaati. Ibiddi ada afuufaniin, akkuma afuufaniin bobaha ibiddi. Ajandaa namni yeroo hunda akka saree raqa hundarraa dutu, raqa hundarra dhaabbatu, akka tiisisaa bakka isa yaamin hunda dhufu. Rasuula Rabbiitu waan jedhan alayhi salaatu wassalaam: "من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه." Miidhagina nama islaamummaa namaa kanarraa jedha Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam, تركه, ofumarraa gatu, ofumarraa dhiisu, lagatu jedhan Nabi Muhammad, ما لا يعنيه, waan isan galchine, waan isan ilaallanne keessaa galuu dhabuun ulfina miidhagina islaamummarraa mataa jedhan Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lukkuun gowwaan yoo inni iyye malee lafti waan bariitu hin se'u. Namni gariilleen gowwaa yoo inni ajandaa san keessa comment wahii yookiin live wahii yookiin ajandaa san keessaa waa wahii kee like keessan buufatiin, akka waan namooma keessaa har'a bahuutti, nama keessa har'a galuutti of laalu. Ka yoo inni dubbii san keessan seeniin duniyaan hin sochootu, anaan malee, anaaf malee, anaan malee, warra akkasi of laalu jira. Ajandaa hunda ajandaa barbaaduun, ajandaa qotanii baasuun alaamaa yookiin mallattoo munaafiqarraayi. Feesbuukni har'a cir nutti jedhee ajandaan hin jiru jidduu kana. Ajandaa jechuun hiikni isaa sii galee dura? Ajandaa jechuun bar tooftaa ittiin maqaa namaa nyaatan jechuu bar. Ajandaa jechuun tooftaa ittiin foon namaa, dhiiga namaa ittiin dhugan jechuu bar. Eenyu si hayyame? Abbaan ajandaan sun irra bahe narraa dubbadhu jedhee hayyama sii kenne moo, yoo narraa callifte Rabbi si himadha jedhee si sodaachise moo? Yeroo dhimma nama tokkoo dubbattu social media gubbatti wani deebu bar malaa'ikaan hin katabdii bar. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Hedduun namaa homa homa afaan hin dubbatan qofa malaa'ikaan katabdi se'a. Waan social media gubbatti ati dubbattullee malaa'ikaan Rabbi ni katabdi. Ajandaa nu barbaadaa jechuun karaa ittiin nama foon namaa nyaannu, karaa ittiin dhiiga namaa ganna'inu, karaa ittiin maqaa namaa balleessinu, iccitii namaa ol baafnee jiru isaa guutuu harkaa balleessinu nu barbaadaa jechuudha karaan gabaabaan. Ajandaa. Namni yoom umriin isaa hagana barakatee fi ka dalagatee duniyaa harkaan qabne, ka hojjetatee imaana qomaan qabne, ka akiraa ol dabarfatee Rabbiin biraa ibaadaa hin qabne, sa'aatii kam argatee namni ajandaa jiruu akkana bobeettee qaaloftee, namni mana keessa kiraa keessa galu dhabe kana keessatti ajandaa barbaacha social media gubbaa miila cabsatee, kaardii itti guuttatee, chaarjii itti guuttatee, achi gubbaa taa'ee ajandaa nu barbaadaa jedha. Yoom sadarkaa kana gabbu'e umriin kee bar? Gaaf tokko Imaamu Ahmad rahmatullahi alayhi, Imaam Ahmad bakka kana turan, dhufaa turan. Imaamu Ahmad rahmatullahi alayhi, maqaan isaanii Ahmad bin Muhammad bin Hanbali. Asliin hortee isaanii Iiraaniidha. Magaalaa Marweetti ulfoofte haati Safiyyaa binti Maymuun. Sababa weerarri itti godhameef achirraa ka'anii Bagdaad, magaalaa guddoo Iraaqii galanii achi dhalatan. Imaam Ahmad nama waggaa 77 jiraatee duniyarraa deeme. Kitaaba tokko ka haga har'aa addunyaan waraabattee irraa fixuu dadhabde Al-Musnad ka jedhu hadiisa 39,000 ma'a takraar hadiisa 39,000 achi keessatti dhiisee duniyarraa deeme. Fatwaa gara 100,000 oliiti. Fatwaa gara 100,000 oliitiin har'a madhaba Hanafiyyaa ka jedhamu qixxeen ardii kanaa madhaba isaa hordofa rahmatullah alayhi. Isaantu gaaf tokko dargaggoota karaa gubbaa ta'anirra dhufan, warra ajandaa barbaadu, warra shira xaxu, warra sharrii barbaadu, karaa gubbaa ta'anii nama lakkafanirra dhufanii umrii isaanii ka bilaasha dhumaa jiru kana kanatti achi ilaalanii, law istaxa'tu, osoo ka danda'u ta'e, lashtaraytu minkum saa'atakum, silaa yeroo keessan kanan bitadha jedhe. Waan itti bitatantu hin jirre malee, akka itti bitatantu hin jirre malee, umrii isin karaa gubbaan teettan kana silaa hin bitadha jedhan Imaam Ahmad ijoolleedhaan bar. Wallaahi wallaahi, osoo isin naa kennitanii naa mijate, bitachuun ka danda'amu tahe, umrii keessan kana bitadha jedhan Imaam Ahmad. Warroonni duniyaa tana gubbatti firee buusee, faayidaa buusee duniyaa tanarraa galuu barbaadu, warri bolellee aakiratti milkaahuu barbaadu, sa'aatiin itti dhiphatee guyyaan isaa kun itti dhiphate, warri jiruu isaa guutuu ofirraa sabbaree jiruu duniyaa tana keessaa zeeroo of baasee kasaaraa namaa nama kuffisuuf, nama xiqqeessuuf, hamilee namaa cabsuudhaaf jecha. Jazaakum Allahu khayran. Rayyaan, shukran. Bahar, baaraka Allahu fiikum. Cufti keessan ulfaadha. Ajandaa barbaacha Facebookni, social mediaan har'a nu dabbaree, yoo naman hamatin, yoo naman xiqqeessin, namarra social media irratti hamattu kana eessa abbaa keetiitii dhayxee maqaa isaa barbaaddatte? Eessa abbaa keetii seentee dhiifama isa gaafatta? Social mediaan akka lagaati, akka bishaan laga keessa yaa'uti. Bishaan laga keessa yaa'u ka yaa'ee dabree fi ka amma yaa'aa jiruu fi ka yaa'uuf qophiirra jiru gadi dhufaa jiru gaararraa gadi gulufee bishaan gargaraati. Wani social media illee namni kaleessa ati argite har'a hin jiru. Duniyaarra nama Facebookni isaa jiru kan inni qabrii jiru jira. Gaati xiqqeessitee hamilee isa cabsitee osoo sitti bobahu, osoo inni dhiifama siin godhin qabrii seenee jira. Walitti dhuftan qiyaamaan kun hin dabarre, qabrii yoon jedhamu kun hin dabarre. Kanaaf ajandaa ajandaa waan jedhamu mee of qaba. Keessattuu yeroo ajandaan dhimma gurguddaa ka'u of sakaaluu, of qabuu barbaachisa. Gaafa dubbachuu waa balleessu jira, gaafa cal'isuu waa tolchu jira. Kanaaf amma nama Rasuula Rabbii arrabsu sallallahu alaihi wasallam, warri Rasuula Rabbii arrabsu sun fuudhee nu biraan hin ga'u bar. Warra Rasuula irraa deebifna jedhee arraba nama saniif san fuudhee share nu godhe nu biraan gahe. Isa nu biraan gahe nuti nagarre, nama Nabi Muhammadiin arrabse nagarre nuti parsantii guddaan argu. Nam ka fuudhee nu biraan ga'u muslimtoota maqaa Rasuula Rabbii kabajaadha akka isaatti. Gowwaan si fayyadee si dararaadhaan si miidha. Gowwaan xabi'aan gowwaa. Osoo viidiyoo inni lallaaqee gadi haqqise san fiddee postiin godhini Rasuula Rabbii irraa haasa'uun ni danda'ama bara. Irraa deebisuun ni danda'ama. Dirqama arraba isaa san fiddee share godhuun, xiqqeena san fiddee share godhuun, post godhuun dirqama? Hanqina sammuuti kun, hanqina beekumsaa iyyuu miti kun, hanqina sammuu jedhama kun. Gaaf tokko namni wahii Imaamu Shaafi'ii arrabse. Imaamu Shaafi'iin bira hin jiran. Garuu saahibni Imaamu Shaafi'ii nama arrabse kana bira jira. Imaamu Shaafi'iin arraba kana hin dhageenye. Saahibni isaa kun gubatee aaree fi akka inni aareef ka. Ka'ee Imaamu Shaafi'ii dhaqee, "Yaa sheeka, namni wahii isin arrabsee" jennaani Imaamu Shaafi'iin maal jedheen beektaa? Inni xiyya fuudhee gadi dhiise, xiyya san fuudhee immoo kanatti suuqe. Inni xiyya fuudhee badhema keessa gad dhiise, gaaruma keessa gad dhiise. Ka xiyya san fuudhee natti sakka'e, natti suuqe sihi jedhanii Imaamu Shaafi'ii. Osoo ati natti himini arraba isaa eessatti dhagaha jedhan. Isa dura immoo sayyidu waladi Aadam, dura ta'an, dura bu'an banii Aadam, Nabi Muhammad waan jedhan sallallahu alaihi wasallam: "Yaa sahabaatiyya, waan namni na booda naan jedhu fuutanii natti hin fidina. Ebalu akkana siin jedhe yaa Rasuula Rabbii jettanii natti hin fidina. Ani qoma nagayaan mana kiyya keessaa isin gabbahuu barbaadadhe, sammuu nagayaati Rasuula Rabbi" jedhani bara sallallahu alaihi wasallam. Wahbi bin Munabbih aalima jedhantu jiranii, aalima guddaa ummata Muhammadii. Wahbi bin Munabbih aalim zaahid beekamaadha. Namni wahii isa arrabsee jennaani inni bira hin jiru. Tokko dhufee akkuma Imaamu Shaafi'ii san dhufee itti hime Wahbi bin Munabbih kana. Ebalu akkana siin jedhe jennaan, "Amaa wajada shayxaanu bariidan gayrak, shayxaanni poostaa si malee hin dhabeedheen, poostaa message Shayxaani si sanduuqa sharrii keessatti keessa kaa'atee ergatu si malee hin dhabeedheen shayxaan. In jaa'akum faasiqun binaba'in, nama oduu namaa olii gadi hin deemu Rabbi faasiqa jedhee waame Qur'aana keessatti. Gadhee namaati. Namni har'a nama sii hamatu, namni har'a siif jecha nama siif jecha hamatu gaaf tokko si hamata. Namni har'a akkana siin jedhan jedhee dubbii namaa fuudhee si fidu guyyaa tokko akkana jette jedhee dubbii keellee fuudhee nama biroo fida. Amala naggaadeeti, akkuma asii achi bittu achiillee as gurgurti. Amala gaarii fakkaatee, bilchina wayii fakkaatee, namni gariin hayyummaa itti fakkaate waan namni namaan jedhu nama bira fidu. Yoo dhimma lubbuu ta'e, yoo dhimma gurguddaa ta'e, dhimma jireenya isaa irratti tarkaanfii qabu, aqiidaa Islaamummaa isaa irra dhiibbaa qabu ta'e, fiddee himuu rakkoo hin qabu. Tasgabbiidhaan, bilchinaan gatteetti. Garuu akkuma ajandaa ebalu akkana comment screenshot gootee baastu, message screenshot gootee baasu. Yoom sadarkaa kana namummaan nama keessaa dhiqamte? Haya'a qaba ummanni, safuu qabna, alhamdulillah. Osoo Islaamummaan biyya keenya hin seeniin durallee namni aada jira, aadaa taqaaliiti, duudhaa waan jedhamu. Achi keessa jaahiliyyaan gariillee naa jiraatu jira, wanni keessaa faarfamu, wanni keessaa jaalatamu. Warri takka hadiisa Rasuula Rabbii hin dhagahin, Qur'aana Rabbii hin dhagahin, sanirratti guddatee as ga'e. Har'a eessa dhayne? Maaltu nu keessaa fuudhame? Ilmaan keenya hoo addunyaa tana gubbatti haala amma itti jirru kanaan waggaan 20 booda, waggaan 10 booda akkam ta'uu deemaa of gaafattee beektaa? Qabxii hedduu keessa seenee. Kanaaf ilma al-adab, beekumsa naamusaa waan jedhamutu hanqina nurraa qaba. Beekumsa naamusaa, kaada al-adabu an yakuuna nisfa diini jedhan ulamaa'in. Naamusni, akhlaaqni gaariin, amalli gaariin, naamusni, namoo namummaan qixxee diin kanaa ta'u dhihaate jedhan, barbaachisummaa fi gahee inni taphatu keessa. Qixxee diin kanaa ta'u dhihaate jedhan, qixxee diin kanaa. Maaliif jennaan, namni naamusa hin qabne, namni amala hin qabne, akkuma Ustaad Raayyaa Abbaa Maccaa jedhu, namni naamusa, namni akhlaaqa hin qabne beekee buleellee hin bulchu jedhe. Ofiillee hin bulu, nama wajjin buluu hin danda'u, namallee bulchuu hin danda'u. Hin hoogganamu, namallee hin hoogganu. Namni lamuma ta'uu qaba. Takka nama jala deemu, takka namaan deemu. Sadaffaa ta'uu hin qabu namni, kararraa zoor jechuu qaba nama. Kanaaf Rabbiin wayita akkanatti isinitti haasa'u, anillee akka waan sirrii jiru wahii of godhe, akka waan tartiiba qabu of godhe waan haasa'u kana, akka isin taatan, akka isin na caaltaniif waan of hin qabne isinitti hima. Akka waan isinitti himu kana naallee Rabbi naa kennu du'aa'ii naa godha. Wayita jannata irra haasofnu warruma jannataaf goone, wayita amala gaarii irra haasofnu amala gaarii qabnu of goone. Rabbiin nama turjumaana akka speaker, speakerri ofiin dubbatu, waan itti naqan, waan itti haasaan haasa'e, akkas Rabbi nun taasisini. Rabbi nullee haa qajeelchu, Islaamuma irratti Rabbi thabaata nu haa kennu. Dhumarratti immoo gara qabxii tokko si yaadachiisu barbaade. Dhimma waa'ee maqaa social media gubbatti maqootii kiyyaan bakka adda addaatti Facebookni maqaa Ibsaa Hasan jedhu yookiin Qilleensa Nasrii Bubbisee jedhu yookiin suuraa kiyyaan waan an post godhu post gochuudhaan mamaxxanfamu argu jira. Maxxanfamuun kun booda sharrii qaba. Maqaa kiyyaan Facebooka banuun, maqaa sheeka wahiitiin banuun, of ta'uu dadhabanii of gadi dhiisanii huccuu nama biroo uffatanii nama biraatti fakkaachuun tokkoffaa Islaamummaa keessatti haraama. Osoo maqaan kee jiru maqaa fi abbaa maqaa nama saniitii fi abbaa isaallee walitti maxxansitee maqaa nama birootiin of moggaasuun haraama. Facebooka ta'e, mattaawaqaa ta'e, paaspoortii ta'e, maqaa kee dhiiftee akka maqaa nama sanii ta'u osoo beektu baafachuun haraama. Osoo addunyaan har'a bar addunyaanuu seera baaftee akka wanni kun yakka ta'e waan beektu, siimii tokko ati maqaa tokko yoo baafatte maqaa san siimii lammaffaa ittiin baasuun hin danda'amu yoo kun jalaa cufame malee, yakka waan ta'eef. Jiha Rabbiitti hagam yakkaa miti. Ustaaz Ibsaa Hasan jedhe, Raayyaa, Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa jedhe, Facebooka meeqa jira. Har'a maqaa Qilleensa Nasrii Bubbisee jedhu, maqaa waggaa 13f walakkaa dura firaasharra ciisee gaaf tokko Arsii keessatti kan xiqqaadhallee san, areeda kanallee hin qabu, akkanatti hin dulloomne. Rabbi umrii isinillee dheeressee nallee haa dheeressu. Firaasharra ciiseetiin osoo Facebooka akkanumatti lallaaluu jiru waggaa 13 dura san darasummaa jira, karaatii keessa ture. Qilleensi Nasrii Bubbise jedheetiin maqaa kan ofuma kiyyaa uumee Facebook irratti barreessee maqaa ittiin banadhe. Yeroo san qilleensa Ahbaashtu biyya keenya bubbisuu eegale, gaafa aqiidaa akka wantoo buddeenaa fi lukkuutitti Libnaan irraa Finfinneetti buusuuf xayyaaraan fe'anii aqiidaan qooduuf fidan sanii gaafsan ajandaan kun kaka'ee ture. Maqaa sanii qilleensi nasrii bubbisee bubbisu malee roobu. Gaafa immoo Rabbiin nasrii nu fide qilleensi nasrii roobe jedha, har'a immoo qilleensi nasrii bubbise jedha jedhee tafaa'ulma hamilee. Maaliif jennaan bara rakkoo rakkina naasa'an furmaata haasa'uudha sirriin. Gaafa cabaa caba naasa'an fayyuu yaa haasayan. Gaafa kufa waa'ee kufaa naasa'an akka itti kufa sanii ka'an haasayan. Yoo dukkanni nama bu'e waa'ee dukkanaa haasa'uun sirrii miti. Waa'ee ifaa waa'ee namni wayita dukkanni itti bu'u filannoo lama qofa qaba, takkaa taa'ee dukkana abaaruu, takkaa ka'ee ifaa qabsiisuu yaalu. Takkaa ka'ee ifaa qabsiisuu yaalu. Kanaaf bara rakkoo rakkinan faarsani, rakkinan hafarsani, furmaata irraa dubbatani. Akka gaaf tokko Nelson Maandeellaan xayyaara yaabbatee osoo deemu jiru xayyaarri sarara gadhiisee girgirri jedhe. Wayita kana uummanni guutuun rifatee iyyite, ijoollee fi dubartii fi namni. Maandeellaan garuu tasgabbiimaan taa'a gaazexaa isaa dubbisa jedhan, kitaabarra dubbisee beeki. Seenaa Maandeellaa keessa dubbise. Wayita xayyaarri tartiiba deebi'ee karaa isaa sarara isaa deebi'ee tasgabbaa'ee namni wahii ka'ee itti dhufe. Wayita namni marti akkasitti iyyu, si maaltu tasgabbii san sii kenne yaa Maandeellaa jennaani itti kolfee akkana laalee aboo jedheen. Hoogganaan namni nama fuuldura deemu, namni uummanni of duratti ilaalu akka uummanni ta'e yoo ta'e ummatan ceesisu jedhe. Ummatan ceesisu jedhe. Namni ummata fuuldura jiru sheeka ta'e, hayyuu ta'e, aalima ta'e, hattaa nabiyyi maan ta'an, namni ummata fuuldura jiru yeroo ummanni rifate jajjabeetu qaba inni wayita ummanni rifate. Kanaaf bara qabxii wannan kana kaaseef bara rakkina waa'ee rakkina naasaan jedhee qilleensi nasrii bubbisee jedhe. Maqaan kun immoo anumaan baramee amma namni gariin cinaa ibsaa sanii na beekaa, gariin qilleensa nasrii na beekaa, qilleensa nasrii bubbisee na beekaa. Namni maqaa sadii yaamama jedhan. Oromoon akki mammakki jettu namni maqaa sadii yaamama jedhan. Takka maqaa abbaa faati namaa baafte. Takka maqaa ilmaatii waamama, abbaa ebaluu jedhanii. Tokko immoo maqaa hojii isaatii waamama. Hojii isaatii hojii